yeroo tokkotu mucaa gowwaa tokkotu jira ture. Mucaa akkamii? Mucaan gowwaan kuni warri isaa yookiin maatiin isaa mucaan kun dhiyoo fuudheedha. Waan dhiyoo fuudheefi gara mana warra intalaa deemuudhaatiif qophii taasifatu. Naannoo keenyatti deebii jedhama. Asii maal akka hin jedhamu hin beeku. Akkasuma egaa warri ilmaa mucaa isaanii gowwaa kana fudhataniitu gara warra intalaatti deebii dhaquudhaatiif qophii taasifatu. Kanaaf egaa mucaan kun gowwaadha. Kanaaf warri mucaa kanaa yookiin gurbaa kana ofitti waamaniitu adaraa achi gaafa deemtu akka nuun qaanessine yeroo mana isaanii geenyu akkuma achi geenyeen shirri jedhii jedhaniitti mana. Maal jedhii? Shirri jedhii jedhanii mucaatti hima. Tole jedhanii walii galanii mana warraa intalaa gahan. Battaluma manatti ol seenaniin mucaan kun amalli isaa maalidhaan jedhee? Mucaan kun gowwaadha. Akkuma warri manaa itti maniin manatti ol seenee shir jechuu jalqaba. Yeroo kana warri gurbaa ofitti waamaniitu maal taate mucaa nana? Shirri jedhi kan nuti siin jenne isa kana mitiifi akka wanta tokko hin dubbanne cal jedhiiti taa'ee jedhan. Maal godhi taa'ee? Cal jedhii taa'ee waan tokko hin dubbatinii jedhani. Tole jedhe mucaan gowwaadhaati. Ammas dhaqee iddoo isaa qabate taa'u eegale. Bara durii akka bara ammaa kana miti manoonni durii jechaadha. Manni durii diiqa ta'aniitu goorduubatti asii achi wal ilaalu. Isa kana abbootiitu beeka. Abbootiif harmootiin umuriidhaan raagan beeka. Manni durii akka ammaa miti jechaadha. Qaawwaadha waan ta'eedhaan manni durii diiqa ta'anii goorduubatti asii achi wal ilaaluun ni danda'ama. Kanaaf mucaan kun utuma taa'atti jiru haatiin talaa mana keessaa iddoo utuma hojjetaatti jiraniitu maammasaadhaan iddoo sana utuma sochoosaniitu ashaboosaa ilaaluudhaaf jedhanii fuudhanii harka irra godhataniitu sallaa godhanii harraa bu'ee galan. Mucaan gowwaan sun maal godhaa jira? Mucaan gowwaan sun karaa qaawwaa ilaalaatti jira. Haati kun ammas haatiin talaatuma sochoosanii soogiddi isaa kun waan ta'e natti hin fakkaanne hin geenye fakkaata. Ammas maammasaa sirra buusaniitu sallan gaafa isaan godhan mucaan callisee ilaala. Kanaan booddee isinoo callisinaan jettani jaartiin itti ofitti itti maal nyaannee gallaa'e. Amma an wanta isiniin jechuu barbaade ilaa manni kun mana Waaqayyoo keenyaati. Manni kun mana abbaa keenyaati waan ta'eedhaatii fi hin mukaa'inaa asitti shirri jedhaa isiniin jechuun barbaade. Walii galleerraa mata dureen barnoota keenyaa maali? Maqaa fayyinaa. Kanaaf saba Waaqayyoo amma anaaf isinii maqichi maqaa fayyinaa nu kennuuf ta'e inni fayyina nu laata isa kamisa jedhuudhaati dhimma ijoo fayyina jedhu irratti inni afuraffaanii Waaqayyoo Waaqa keenyaa ilma Waaqayyoo ilma durbee Maariyaam Kiristoos Iyyesuusidha. Addaamiin kan uume Waaqayyoodhaati. Biyyoo irraa dhufte gara biyyootti isinii deebita jedhee kan itti murteesse murtii kan itti kenne Waaqayyo gooftaadhaati. Namaaf kan jireenya kenne deebisees immoo du'a kan itti murteesse inni Waaqayyo gooftaadhaati. Ammas deebi'ee jireenya kan isaaf kenne Waaqayyoodha. Waaqayyo jalqaba gaafa nama uume namaa wajjin hin mariin taasisu. Waaqayyo gaafa nama uumu nama wajjiniin mari'ate tokkollee hin qabu. Waaqayyo Waaqni keenya samii asii ol ilaallu kana utubaa malee gaafa dhaabe nama tokko wajjiniin mari'in taasise.
mana keessa jiraannu anaafisin utubaa isaa meeqaan akka dhaabnu abbootiin ni beektu. Warri mana dhaabdaniif ta'e mana keessa jiraannu utubaa meeqaan inni yoo amanamuu dideetu utubaa isaatti wanta isa qabuu danda'u wanta meeqa goona saba Waaqayyo. Waaqayyo Waaqni keenya inni anaafisiniin fa'iisa garuu akkasuma otoo hin taane samii anaafisiniin jala teenyee asii ol ilaallu kana utubaa tokkittii tun jalan kaa'in kan uumedha. Waaqayyo Waaqni keenya dachee anaaf isin irra jiraannu kana gargaarsa nama tokko malee kan diriirsedha, kan dhisedha. Waaqayyo Waaqni keenya inni anaaf isin inni nu fayyisee hallayyaa holqa qilee hedduu isaa meeshaadhaan asii gadi nurre saba Waaqayyo. Waaqayyo Waaqni keenya inni fayyina nuuf kenne, inni fayyina nuu ta'ee tulluudhaaf gaarreewwan gurguddaa marii namootaatiin yookiin gargaarsa namootaatiin kan dhaabee otoo hin taane waaqummaa isaatiif gooftummaa isaatiin kan utubee dhaabedha. Kanaafuu akkamittiin akka Addaamin uumee fi murtee akkamittiin akka itti murteessees kan beeku tokkicha Waaqayyoodha. Kanaaf namni biraan dhufee du'a isaanii Addaam irratti murteesse Addaam irraatii kaasu namni kan biraan hin dandeenye. Kan Waaqayyo murtoo godhee kaa'e kan kaasuu danda'e tokkicha Waaqayyoodha waan ta'eedhaaf. Nama fayyisuudhaaf aangoon isaa qoratamee subatamee kan bira ga'amuu hin dandeenye inni Waaqayyo gooftaadhaati. Addaamiif abboommii kan kenne Waaqayyoodha. Addaamitti murtii kan kenne Waaqayyoodha. Murtii Addaamitti kenne sanas irraa kaasuu kan danda'e tokkicha Waaqayyo qofaadha. Kanaaf raajonni murtoo du'aa sana irraa kaasuu hin dandeenye Addaamiif ijoollee isaarraa. Ergamoonni Waaqayyoo Waaqa biraa ergamanii dhufanii Addaamiif ijoollee Addaam irratti du'a isa murtaa'e sana irraa kaasuudhaaf gonkumaallee hin dandeenye. Addaamiin fayyisuu kan danda'u akka salabaatti otoo hin taane ulaagaalee guutuu qaba. Addaamiif ijoollee isaa fayyisuudhaatiif ulaagaaleen guutamuudhaa qabu inni tokkoffaan nama ta'uu qaba. Maal ta'uu qaba? Inni Addaamiin fayyisu tokkoffaa irratti nama ta'uu qaba. Sababiin isaas kan yakka kan hojjete abboommii kan cabse namadha waan ta'eedhaatiif Addaamiin fayyisuu kan danda'u tokkoffaa nama ta'uu qaba. Maal ta'uu qaba? Nama ta'uu qaba. Inni lammaffaan immoo du'uu qaba. Sababni isaas Addaam irratti kan murtaa'ee du'aadha waan ta'eedhaatiif inni Addaamiin fayyisu bakka Addaamiin du'uu qaba. Kanaachi Addaamiin fayyisuu hin danda'u. Inni sadaffaan Addaamiidhaaf du'uu qofaan Addaamiin hin fayyisu. Waan isin ajaa'e Addaamiif du'uu qofa otoo hin taane Addaamiif du'ee ka'ee du'a sana mo'atee ka'uu qaba. Eenyuun kan fayyisu? Addaamiif ijoollee Addaamiin fayyisuu kan danda'u. Inni afuraffaan immoo amanamummaa qulqulluu qabaachuu qaba. Qulqullummaa kennaa utuu hin taane amanamummaa qulqulluu qabaachuu qaba. Maal gochuuf? Addaamiif ijoollee Addaamiidhaaf fayyina kennuudhaaf du'a bara baraa irratti murtaa'e sana murtoo sana irraa kaasuudhaaf ulaagaalee kana arfansaa al tokkotti guutuu kan danda'u uumama keessaa gonkumaallee hin jiru. Uumama keessaa gonkumaallee barbaadamee bira ga'amuu hin danda'u, argamuu hin danda'u. Kanaaf qabxiilee amma kaasne kana arfansaa tokko Addaamiidhaaf du'uudhaaf namni du'u nama ta'uu qaba. Waaqayyoon du'a. Dubbadha. Waaqayyoon du'a. Waaqni nuti itti amanne ni du'a.
Kanaf Adamin du'a kasura kambarbachu sutoko namada. Lama famo du'ege du'asana mu'achus aba. Inni sadafan amalamumma ulkullu kabachu kaba. Unarfani doko koti gudu kandanda umama kesato kolleyu. Kanaf Adamin ratti du'a kammurtese wa'ayyo rawante raf. Du'asana raka suraf wa'ayyo malte namate. Bakka Adamin mo namni sabayi sudanda itu Adamin gijolle satu kabailera. Kanaf wa'ayyo wa'ni kenya Yesus Kristus namate uratin bakka Adamin malte gecha. Bakka Adamin malte. Adamin ijolle saunduma bakka budan wa'ayyo wa'ni kenya ilmi wa'ayyo ilmi durbe Maryam Kristus Yesus bakka kenya nufwe tudu. Maltu, nama tauna. Adamin kanfa Yesu, dua fami di tenera. Karena maltu kaba, dua injika tekau kaba. Namni baka Adamin, yodu eju, namu masa bin dua injika cundanda. Namni dua inji bacun dan dua yogi, dua awalamu naraika, kafara naraika, aga narakasa, aga wacapoti narakisata. Utuwa inyari dua inji bateka ukan bendo, tukicha ilma wakayo, tukicha ilma durbe maria, Yesus Kristus ikhofar, galani fulfinite susara nirakisata kabumani. Iye. Kanaf Adami di jolle Adami fayisu dati wakayo namas wakase bergame jucar pawaido kanjo wakayo wakumma sati nindu wadevi kandu dendau namada kanaf namate Adami fayisu bimbadu wakesa kaun sadir kamar wante Wakumma sabi limo dua ke sabi ke dua adami dijolle adami ratti murtahe sana dua sabi empat badese adami sini bermaduma bersumma nuflapse ini wakansa Yesus Kristus surama galan ni fulfini desu sara adami ratti saka kabuti Ika sabo wakai Mata dure rakyat kumanutila le Mata fayina Jenneka nutikas le Mata nanak isini Adami kitole sanduma mata fayina te Ojidu kabota Bukul nafur lakosa Kudalama kupai rati barra ejra Fayinis Yesus Kristus dua ramale kambratin bungkuman juruja. Najin jurtu, segala yang nafara jurtu budi, wakayun baki najini nato. Hoji er kambota, yakin hoji du kambota, bukan nafur, nakon sekutan nama kupar rati. Mata fayina kambre. Yesus Kristus dua ramale kambratin juruja. Amma kerana makatirukne, wahai fayina ilalilah. Imma ijo fayina irati, air nyule, rajoni, irgamoni. Kami kerjyo, umum desa. Adami dijolle, adami kan fayis injuru. Alena ma fayisu bandendo, tokicha ilma wakayo, tokicha ilma durbe maria. Makanisa Yesus Kristus, makamata canu, makamata tap angga betera. Isa malikan nufais bungku manjurenir. Ega, uji duka bota ganti kapa dufunu, uji duka bota bukan nana furna kosu kudan nama. Makaneti fayu dan denyu, Yesus Kristus nama. Isa malik makan berama kaneti fayu. Samira geriti lepakan ada cekana olit kong kumalin juru.
jajjabina kan dubbate duuka bu'oota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Duuka bu'oonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jecha kana kan isaan dubbataniifis immoo amma namootaaf gaaffii ta'ee jira. Akkuma bara keenya kana keessa yeroo keessa jirru kana keessa namni hedduun namni baay'een isaa hubannaa dhabuurraa fiigan kee maqaa fayyinaa eenyu akka ta'e gargar baasee beeku agada dhabuurra waan ga'ee jiruudhaati. Bara duuka bu'ootaa keessas duuka bu'oonni Phexrosuudhaa fi Yohaannis yeroon isaa yeroo galgalaati, yeroon isaa yeroo kadhannaa naannoo sa'aatii sagalitti mana qulqullummaa yookiin mana sagadaatti otoo deemaatti jiranii bakka walgaa kiristaanotaatti otoo deemaatti jiraniidha. Daandii qarqaratti nama daa'imummaa isaatii kaasee deemuu hin dandeenye, miilli isaa naafatamte, maatiin isaa baatanii manaa baasanii galgalammoo baatanii manatti kan galchan daandii qarqaratti yeroo isaan argan akkuma bartee isaa akkuma amala isaatii na bira hin darbinaa jedhee gaafanni isaaniin kadhatu Phexrosuudhaa fi Yohaannis waan ta'uuf hirkaa qaban isaaf kennuudhaaf yeroo isaan dhaabbatanitti namni miilli isaa naafatee kun garuu daandii qarqara taa'aatti kan jiru akkuma namoota warra kaanii falankaa yookiin qarshii naaf kennu jedheetu ija keessaa si'ol isaaniin ilaalee. Yeroo kana Phexros nuti wanta siif laannu qarshii of hirkaa hin qabnu garuu waan of hirkaa qabnu siif laannaati maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin ka'ii deemi gaafattiin jedhan naafni umurii isaatii jalqabee baatamee ba'ee baatamee galu maqaa Yesuus Kiristoosii ka'eetu dhaabbate galanne ulfinni gotiin Yesuus Kiristoos maqaa maqaa kaanu maqaa fayyina sanuu ta'eef galanni isaaf haa ta'u maqaa kanaan fayyee nama guutuu ta'ee Phexrosiidhaaf Yohaannisiin bira dhaabbate. Kanaaf nan gabaabsaatii Phexrosii fi Yohaannis gara iddoo imala isaanii gara walgaa kiristaanotaatti gaafa asii ol deeman namni naafni kun egaa amma akka durii miti. Amma yeroon isaa yeroo itti namaan baatamu miti. Inni ba'aa isaa isaaf baate, inni gidiraa isaa isaaf gidirse Kiristoos Yesuus maqaan isaa fayyina isaaf ba'ee innis nama guutuu ta'eera waan ta'eef Phexrosii fi Yohaannisiin duukaa bakka walgaa kiristaanota akkuma keessanitti walgaanii jiranitti dhaqee achitti argamee dudurraa qee Waaqayyoon galateeffachuu eegalee jedha. Galanni fulfinni Waaqayyo keenyaaf haa ta'u isa fayyina nuu kenne. Amma gaaffitu eegale namni kun naafa miti akkamittiin deddeemu jalqabe, akkamittiin nu wajjin tokko ta'ee, akkamittiin durraaqee galateeffachuu danda'e, inni nama kana fayyise eenyudha jedhamee oduun odeeffamu eegale namni kun akkamittiin fayye, kan isa fayyise eenyudha jedhamee gaafa qoratamu gaafa hubatamu kan namicha kana fayyisee Phexrosiidhaaf Yohaannisidha jedhameetu bira ga'ama. Kanaaf Phexrosiidhaaf Yohaannisiin dirree waltajjii walga'iinsa sanarraati isaaniin qabaniidha. Maal godhani? Isaaniin qaban xumuraan jira. Yeroo isaaniin qaban kanatti isaaniin gidirsuu eegalan, isaaniin dhiphisuu eegalanii waan nama ajaa'ibu yeroon isaa yeroo galgalaatti waan ta'eedhaatiif akkuma ammaa kana yeroo isaa yeroo galgalaati. Kanaaf bor namni hundumtuu walga'ee fuuldura uummataatti morteen itti murtaa'u jedhamee hanga sanatti jiraniitu galgala sana mana sirreessaatti isaaniin darbatanii achitti gidirsu achitti dhiphisu eegalan. Maqaa ittiin fayyisan sana hanga isaan galuu ga'an irratti Phexrosiidhaaf Yohaannisiin gidirsaa bulanii ganama obboroodhaan
hojii isaanii taasifatanii ummata siyaasanii Phexrosidhaaf Yohaannisiin murtoodhaaf ummata fuuldura dhaaban. Kanaaf Phexrosiif Yohaannisiin gaafa gaafatanii akkamittiin aangoo maaliitiin humna maaliitiin Idi ada galani kenya ulfina satif kane